Kabajamo Dr. Darajjee Dhuguma Deetaa Ministeera Fayyaa Itoophiyaa nu kabajuudhaan akkasumas tajaajila uummataa kana kabajuudhaan waan nu gidduutti argamaniif osoo hin galateeffannee bira darbu akkasumas kabajamtoota hundeessitoota waldaa aksiyoona fayyaa waliif egaa dura akkuma kaasan hundeessitoonni jalqaba ni beekamu baay'ee nama muraasa turanii amma akkas baay'anullee isaanis kabaja qabu. Taanuudhaan kabajamtoota boordii aksiyoona fayyaa waliif kabajamoo Dr. Jenus Galataa bakka bu'aa walitti qabaa boordii aksiyoona waliif kabajamoo abbootii gadaa akkasumas abbootii amantaa haadholii siinqee abbootii aksiyoona fayyaa waliif akkasumas keessummoota keenya hundaaf dabalataan akkuma agartan kabajamoo hojii gaggeessaa olaanaa aksiyoona waliif akkuma amma baay'ee dhaadhifaman ni agartan itti xiqqaata injiinar Warqinaa Guddisa akkasumas kabajamtoonni naannoo Hararii keessaanuu fayyaa Hararii nu kabajanii akkasumas kabaja qofa miti deeggarsa guddaa nu godhanii sadarkaa kanarra waan nu gaaniif baay'ee galateeffanna keessaanuu itti gaafatamaan fayyaa naannoo Hararii obbo Yaasin Abdullaahi akkasumas itti aantuun adde Fariyaa Mahammad deeggarsi isaanii baay'ee guddaa baay'ee kan namatti tolu kabajni isaanii mala akkasumallee kolleejiinis hospitaalis kan saaqame akkuma agartan mana bareedaa mana baay'ee hospitaala fakkaatu mana baay'ee maqaa keenya addunyaatti mul'isuu danda'u mana baay'ee biftisaa hallattisaa mijataa ta'e kan qopheesse abbaan qabeenya kanaas baay'ee Dr. Nuraddiin Nuur akkasumas Sister Dusiit baay'ee galateeffamu tokkicha naa galateeffadhaafi. Baga sagantaa eebba hospitaala walii galaa waliif eebbisuuf nagaan dhuftan baga nagaan dhuftan baga nagaan as geessan jechuun barbaada. Egaa haaluma muraasa jechuuf hundeeffamni hospitaala kana jalqaba Speciality Center ture as Harar irratti jechuudha. Harar irratti Speciality Center 2023 guraandhala keessa hundeeffame. Ittaanee amma guyyaa har'aa kana hospitaala waliigalaa eebbisuutti jirra. Bara 2025 jechuudha. Kana jechuun yeroo waggaa tokkoof cina galama guune keessatti Speciality Center irraa hospitaalatti jijjiiramuun baay'ee guddaadha baay'ee namatti tola. Kunis kana duuba maaneejimentiin hospitaala waliigalaa waliif akkasumas hooggansi olaanaan kan aksiyoona fayyaa waliif maaneejimentii guutuun galata guddaa qabu. Speciality Center irraa meeshaa babbareedaa kan waan baay'ee qaalii kan addunyaarraa fidatee guuttatee hospitaala waliigalaa sadarkaa isaa eeggatee hospitaala waliigalaa ta'uun carraaqqii guddaadhani. Carraaqqii kanas dugda baay'ee duuba jira jechuudha. Isaan keessaa ammas irra deebitanii naa galateeffattan hojii gaggeessaa olaanaa waldaa aksiyoona fayyaa waliif injiinar Warqinaa Guddisaa naa galateeffadha. Egaa akkuma mootummaan biyya keenyaa dabalataanis mootummaan naannoo Hararii medical tourism hojjechaa jiru. Nus akka aksiyoona fayyaa waliifitti hirmaannaa olaanaa medical tourism keessatti akka gochaa jiru qabatamaan do'attanii argitaniitu jedhina mana. Kanaaf nus kana keessatti qooda guddaa shoora olaanaa taphachuudhaaf akka gareetti yookaan akka uummataatti akka waldaa aksiyoona waldaa waliif taanee socho'aa jirra. Egaa kana yoo jennu keessaanuu hospitaalli waliigalaa waliif meeshaalee inni guuttatan baay'ee hedduudha laaltanii jirtanii isa keessaa muraasuma jechuuf kan akka CT scaaniin keessaanuu baay'ee yeroo isaa kan eeggate qulqullaa'aa kan ta'e updated kan ta'e tajaajila guutuu kan kennuudha. Itti aansuudhaan digital x-ray egaa digital x-rayin kunis baay'ee egaa ni beektan jalqaba kee ture waliif ofiif importarii qaba. Waan meeshaa qaqqaalii meeshaa baay'ee babbareedu ta'e fiduu danda'a. Kanaaf kachirraa kan argan oggootii kana guutuu tajaajila qulqulluu kennuu jira. Akkasuma modern diagnostic laboratory qabna. Keessaanuu gama laboratoriitiin kan hospitaalli waliigalaa waliif qabu keemistiriin fully automatedidha. Fully automated jechuun qaamni alaa osoo tokko hin tuqne kan subjective irraa bilisa ta'e jechuudha. Kana jechuun kan tuttuqqirraa bilisa ta'e jechuudha. Kana jechuun maashina jabaa
qopheessee uummata tajaajilaa jira. Akkasumas kutaa laaboraatoorii keessa kan akka immunoassay yookaan immoo fully hormone analysis waan jennu jira. Inni kun wantoota gurguddaa uummata naannoo bahaa kanaaf akkasumas uummatoota naannoo Hargeessarraa Sumaaleerraa kan dhufaniif tajaajila guddaa kan kennu. Keessaanuu hospitaala yuunivarsiitii fuulduratti argamna. Hospitaalli keenya akkuma beektan Fans yuunivarsiitii kaanser seentarii qaba. Kaanser seentarii sanaafis tumar maarkarii babbareedaa baay'ee kan yeroo kana dura iddoo adda addaatti argamaa ture. Isa hunda guutannee jirra. Kana hunda ka qabateen eebbisiisutti argama. Egaa kuni hundi guyyaa har'aa kana eebbisiisuuf as dhuftanii. Egaa hospitaalli waliigalaa waliif ogeeyyii muuxannoo dhedheeraa qabanis of keessaa qaba jechuudha. Meeshaaleen kun ogeeyyiidhaan kan socho'an. Kanaaf meeshaaleen kunii fi ogeeyyiin kun kan itti wal qunnaman system based yookaan immoo tuttuqqaa tokko malee guyyaa har'aarraa eegallee kanatti jijjiirree jirra jechuudha. Kana yoo jennu meeshaaleen kun ogeessota keenya ogeeyyii olaanoo kan akka speciality sub speciality kana hunda carraa guddaa nuti qabnu akkuma agartan Harar medical tourism ta'uudhaaf wanni carraa guddaa ishee godhe specialistoon sub specialistoon hedduun Harar keessatti argamu. Warra Harar keessatti argaman keessa harki hedduun waliif jiranii jechuudha. Kanaaf isaan kanaan tajaajila guddaa guyyaa guutuu sa'a 24f tajaajila laachuudhaaf ifatti har'a isin waliin taanee eegallee jirra jechuudha. Akkasuma hospitaalli keenya rakkoolee hawaasaa furuu keessatti gahee guddaa qaba. Keessaanuu qorannoolee gurguddaa kana dura karaa iddoo fagootti ergaa turre kanaan yaalu jirra. Akkuma beekamu uummanni keenya naannoo kana yaaliin qulqullina qabu gahuu irratti ni beektan. Baay'ee qulqulluu kan hin taane inuma jira. Isa hambisuu keessatti baay'ee sadarkaa isaa kan eeggate qulqullinni isaa saayintifikalii yaaluun isaa ogeessi baay'ee olaanaa ta'e saayintifikalii yookaan immoo beekumsa irratti kan hundaa'e riisarchiidhaan kan mirkanaa'e itti fayyadamuun uummata keenya akka yaaluuf qophoofnee jirra. Dabalataan qaqqabiinsi nuti fayyaa keessatti taasisnu magaalaa qofa miti baadiyyaalee naannoo kana jiran godinaalee bahaa kan Oromiyaa keessa jechuudha naannoo Harariin alatti akkasumallee naannoo Sumaalee kana hunda ni qaqqabna. Uummanni kun yeroo nu bira dhufan sa'a gabaabaa keessatti osoo hin cinqabne osoo sa'a isaanii hin guufne osoo maallaqi isaanii iddoo hin taane ittiin qasasamne nu biratti tajaajila akka argataniif ogeeyyii bebbeekamoodhaan meeshaalee baay'ee yeroo isaa eeggateen qophoofnee simachuudhaaf har'a ifaan ifatti hospitaala waliigalaa isinii fi hojjettoota waliif yookaan immoo hojjettoota hospitaala waliigalaa waliif akkasumallee wanti osoo maqaa hin bira hin dabarre miseensonni yookaan aksiyoona fayyaa waliif keessa jiran warreen aksiyoona bitatan gahee guddaa qaban jechuudha. Maaliif waan inni ammaan kaase hundisaa kan ittiin ta'u eenyudhaani isiniin yookaan miseensota waldaa aksiyoona fayyaa waliif ta'an kanaan jechuudha. Kanaaf yeroo tokko ofiifis isaaniifis amaliin haa kennaafi.